Jazaakallah. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت، أم عطية irraa odeeffame، Rabbi irraa jaalatuuni jette. أم عطية tuni دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nurratti ni seene jette. ونحن haala nuti نغسل jechaan dhiqaa jirruun، ابنته intala isaa haala nuti dhiqaa jirruun jechaadha, Zeynaba jechaadha. على المشهور irratti gaa akka beekamaa ta'etti jechuu. Zeynaba jechuudha sanigaa أكبر بناته irra guddoo dura nabii keenyaati. هي زوج أبي العاص بن الربيع، inta isiin gartee niitii yookaan dubartii أبي العاص بن الربيع turte. ووفاتها في سنة 8 من الهجرة، waggaa saddeeteeffaa keessatti duutee jira nabii keenyaarraa jechaadha isiin san. فقال ergamaan Rabbiin jee: اغسلنها aboo mucayyoo tana dhiqaa jee. ثلاثا jechaan sadii dhiqaahii jee. Akkaataan namni guutuu itti dhiqamu kana jechuudha bara. Namni guutuu akkaataan itti dhiqamu qari dhiqama akkanatti jechuudha. اغسلنها dhiqaa jee boo. ثلاثا yogguu sadii dhiqaa jee. أو خمسا yookaan immoo taraa shan dhiqaa jeeni. أو أكثر yookaan immoo irra hedduu dhiqaadhaa jeen bar. من ذلك jechuun ilaa hanga torbaatti gaa. إن رأيتن yoo isin mala gootan, yoo ni isinii mul'ate، ذلك jechaan taraa shanitti yookaan sadiitti hin qulqullooytuun kun yoo isinii mul'ate, akkasi gaa qariin oofaa ilaa hanga torbaatitti illee oofaadha jeen jechuudha. بماء bishaaniin dhiqaa jeeni. وسدر ammallee qurquraadhaan dhiqaadhaa jeen gaa. Qurquraan kunis qaama namaa kana ni qulqulleessa, ammallee gartee ni jabeessa jechuudha bar. Akka gartee qaamni namaa kun haaya dafee gaawwan adda addaatti dhawattee qaamni namaa kun gartee gara addaan dhangala'utti taxaliilaatti hin deemneef akkana gartee waan kanatti godhaa jeen jechuudha. وجعلن godhaa jeeni. في الأخيرة jechuun taboodaa keessatti godhaa. كافورا kaafuuritti godhaa jeen. Kaafuuriin kun waan urgaa'u kanatti godhaa jeen gaabo. أو شيئا من كافور yookaan wahii kaafuur irraa taatetti godhaa jeeni. Kun شك من الراوي dha. Raawiitu shakke gaa, raawiitu shakke akkana jee jechuu gartee. Haaya. Raawiitu shakkee gaa, kaafuur jeemu osoo wahii kaafuur irraa taate homaan ganaatti godhaa jeemu jee waan jeesan shakkee malee kaafuur itti godhuu jechuun waan jiraati. فلما فرغنا yoggaanii fi gartee ammoo yogguuniif irraa raawwanne jette Ummi Atiyyaanii bar. آذناه ergamaa Rabbii ni beeksifne jette duuba. فألقى إلينا ergamaan Rabbii gara keenya ni darbe. حقوه marxoo isaa gama keenya darbee jette gaa. حقوي wanni jaaniif maqaa isaan irraa fuudhamte, bakka silaa gartee marxoo waraansallee itti hidhatan tana kaa'u. وأطلق عليه على الإزار مجازا jechuudha. على majaazini irra gatte marxoo jaaniin jechuu ballaa. Haaya, qabattoo jenna gaa. Yookaan waraansallee yoo jennees amma fakkeenyaaf akkuma marxootitti namni gari gari irra dubbatuu danda'a jechuu gartee. Waraansillee ni hiikkate namni kun yoo jaan, qabattoo isaa irraa ni yoo jaan, marxoo hin hiikkannettis itti fedhamuu ni danda'a, akkaataa amala biyyaatii fi akkaataa naannoon itti dubbatu irratti gartee murtaawaadha. Haaya, متفق عليه، hadiisa Bukaarii Muslim odeesse. وفي رواية الروايات akka keessatti ni jira, akkana jechuudha dur jira jechaadha. ابدأن jalqabaa jeen nabiin Rabbi. بميامنها mirgoowwan isiitiin jalqabaadha jeenga. ابدأوا بما بدأ الله به jechuun kaa gama duraattuu ni yaadattanii akkuma oduu keessa dhufe kaa. Mirgaanii dura eegalan jechuu bara. Haya, ومواضع الوضوء ilaal kunoo bakkoowwan wudu'aatirraa jalqabaa kaa منها jechaan isii irraa bakka wudu'aa isii bakka isin irraa wudu'atturraa eegalaa fi wudu'a godhaa fi eegas booda immoo dhiqaansa akkasitti hoggu sadii dhiqaa yookaan immoo hoggu shan dhiqaa yookaan yoo ni bisanii olitti namni kun hin qulqullaa'uu agartan hi torballee dhiqaa. Kun immoo shari'aan eenyuuf kennite jechuudha? Nama dhiqu san irratti rarraatee jechuudha dubbiin. Namni kun hanganatti ni qulqullaawaa, gama duubaatiin sagaraan waa irraa humaan dhufanii wanni akka dhidhiigaatii fi kan harraa bahu hin jiru jechuu hoggaanii fi qulqullina isaa namichi kun beeke achirra dhaaba jechuudha. وفي لفظ للبخاري لفظ بخاري تككيتو فضفرنا ni dhooyne jette. شعرها jechuun rifeensa isiidhaa ni dhooyne. ثلاثة قروء gaafa sadiitti gad dhooyne jechuun gartee shurrubbaa sadii karmatti bakka sadii baasanii haa sadii kana duuba gad dhooyne jalla. Egaa nabiin rabbiitis kana gartee iqraara godheetuma jechuu bara. Nabiinis waan kana waan isaan godhan kana qubuma qaba jechuu. فألقيناها jechuun akkasitti darbine خلفها duubatti akkasi gad dhooynoo fi jette haa rifeensa bakka sadii dhawanii akkasi gama duubaa gad dhawan jechuudha. Haa rifeensa ganama du'e irraa haatuun dhorkaadha. Qeensallee irraa ciruun dhorkaa, rifeensa biraallee irraa ciruun waa takka illee qaama isaa irraa wanni isaa hundinuu maali? ولقد كرمنا بني آدم sun jala deema. Walumaan awwaalama jechuudha barjaamboo. Akkasitti waliin awwaalamaa jechuudha. Hadiisa kana gaa waa hedduu irraa barra. Haaya. Waa hedduu irraa fudhanna laa. Haaya هذه المتوفاة هي زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم intala ergama rabbiiti. أرشد النبي صلى الله عليه وسلم غسلانها warra isii dhiqu jiru kana kaa ummi Adiyyaan faan keessa jiranii akkana godha akkana godha akkana godha jee dhiqaansa shari'aadhaa akka itti namni dhiqamu barsiisee jechuudha. Haaya. Saniifuu kaa namni du'e mayyiteen dhiqamuun waajiba akkuma namni gartee yookaan fi xaharatu hadasni guddaan isa qabeetti dhiqamuun akkasitti waajibaa jechuudha. وإذا عدم الماء yoo bishaan hin jiraanne وفي عند كثير من الفقهاء akka jedhan irra hedduun fuqahaadha. Mayyiteen kaa namni du'e kun yogguu san teemumaa godhamaa fi jedhan. واختار الشيخ الإسلام أنه لا يشرع لأنه لا يحصل منه نظافة حسية jee شيخ الإسلام teemumni garuu hin barbaachisu jee laakiin teemummaa godhamaaf jechuudha. Teemumni عند فقدان الماء itti dalagama. الواجب أنه آية لا يغسل المرأة إلا جنس النساء. Wanni irraa barru hadiisa kanarraa wanni biraa ammaas dubartiis dubartumaa dhiqaa jechuudha irraa barra laa. Dubartii dhiirti dubartii dhiquun taatu dubartiin illeen dhiira dhiquun taatu jechuudha. إلا ما استثنى من تغسيل المرأة زوجها والأمة سيدها. Yoo jaarsi faan jaartii dhiqe malee waan biraan taatu jechuudha. Sunumaa imaamu Abu Haniifaan faan kun immoo gaa مذهب أكثر علماء ti. I think jumhuurri ulamaatii fi imaamu Shaafi'iin faalleen kanumarra jiran jechuudha. Jaarsi jaartii dhiquu ni danda'a. Imaamu Abu Haniifaan ammoo yoo jaartiin hogguu duute ni haa waliin jiru maaliin dhiquu danda'a jee. Haya sun ammoo gaa qiyaasa jaaniini. Qiyaasni kun bakka nassiin jirutti homaa takka hin dalagu jechuudha. Saniifuu jaarsi jaartii dhiquu numa danda'a jechuudha. Jaartiilleen jaarsa dhiquu numa dandeessi jechuudha. Ammallee gartee ilmoo intalallee intala fi gartee ta dubra geessee fi haadhallee namni dhiiraa waan dhiqu jechuudha nama dubartiitti dhiqa malee. Hayyee akkasumas dubartiin ijoollee xixiqqoo dhiiraatillee gartee yoo ni fi dhiixee ooraa isaatillee qabatanii yoo qulqulleessan ijoollee madura hin ballaqin homaa hin qabu jechuudha. Haaya الواجب غسل الميت مرة واحدة. Waajibni gartee nama du'e kana dhiquunis taraa takkaa waajiba jechuudha. ولكنه يكره الاقتصار عليه إن لم يخرج منه شيء. Yoonii fi gartee waa takka irraa ba'uu baatanillee gaa tara takka qofa irratti gabaabbatuun gaa waa bareedaa miti. Assalamu Sadiifaa alaikum godhuun. warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha keenya akkamii Sheekh Sabur keenya. وعليكم Waraabamuu jira السلام. xiqqoo naa afaa inshallah. Waraabamuu jira ofan. Dhuma naa qabadho insha Allah taala waraabbii booda qajeello bayaan goona. Waraaba. Hayyee hayyee جزاك الله hayyee. خيرا. Haaya akkasitti gaa الاقتصار على إن لم يخرج منه شيء yoo maarraa hin baane. Yoo nama du'e kana waa harraa baya ta'e qaama isaarraa hanga wanni du'e irraa bahu san irraa citutti eeganiiti qulqulleessanii kaa garaa kana faa dhame micciira jaarsin immoo kajee halkan eega. Wanni akkas godhaniif waan keessaa bahu fadalaata san keessaa qulqulleessuuf akkas godhan jechuudha. Hanga dhiqaa wanni itti dhiqaansa haga torbaatti oofuun barbaachisaadha jechuudha. Haaya wahuwa sunnatun ijmaa'an jechuudha akkas godhuun gaa. Haaya. Duba gaa ziyaadaa tana hagam takka dhiquu qabanii shari'aan akkuma jenne san nama dhiquu saniirra sanii fi mirga kannee akka isinii malaa isinumaan laalaa jechuu gartee nama dhiquu santu laalaa jechuu gartee. Akkuma jenne rifeensa irraa haduun dhorkaadha. Rifeensa isaatii fi qaama isaa hundaafuu irrumatti gartee qabanii walumaan dhiqanii waliin awwaalanii jechuu bal'aa. Ayyee. So akkaataan dhiqeensaati kana jechaadha bar. Akkaataan dhiqaansaa akkana jechaadha bar. Sungaa abbaan namni irraa du'e illeen akkaatuma namni dhiqu san jala deemanii jechuudha gartee. Haaya nama namni irraa du'ee fi namnummaan gaa meedaa kana tabaaqatu jiru hundaahu maaluma namni san godhu akkanaan godhuu hin qabne akkana godhuu qabne gujii sanuma jala deemanii jechuudha homaan qabdu. Ammallee wanni biraa tarraa fudhannu hadiisa kanarraa nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu marxoo isaa achi darbee marxoo tana hodhaa qaamatti aansaa jeenimi akkas jeeni bar. Waa ashcirnahaa jecha lafti jiru sun fassarree reefu. Doktar. Fa'alqaa ilaynaa haqa wahuu marxoo isaa gara keenya isaani darbee gama keenya ni darbee faqaala ni jee ashcirnahaa iyyaahu jecha sanii biratti irraanfadhe ashcirnahaa qaamatti aansaa jee iyyaahu jechuun marxoo tana qaamatti aansaa hii jee jechuudha nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Saniif gaa akkasitti huccuu san qaamatti aansanii huccuu dhiiraa dubartiidhaan yoonii fi awwaalan. Humaan qabu jechuudha. Huccuu dhiiraa silaa amma dubartiin addunyaa irra wayi uffatti yoo hogguu kafana taate yoo ni fi gartee aanaan abbaan faan kaa huccuun tun qaamatti haa aantu jedhanii yoo inni fi godhaniif humaan qabdu numa awwaalanii jechuullee asirraa fudhannaa jedhan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة راودي بربي سين راجالته كفر رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نكفن ميجت في ثلاثة أزواب huccuu sadii keessatti kafanameette biidin jechaan huccuun sadeen sanuu adii kataate jette huccuu sadii adii keessatti awwaalame ergamaan rabbii suxuuliyyatin huccuun sanilleen ammallee gartee tadhawamte biyya suxuuliyyaa jaamtu keessatti fi baldatin fil yamanii jechuudha. Yaman keessaa biyya suxuuliyyaa jaamtu takkatti huccuu dhawamte huccuu saniin awwaalame jette. Min kursufin jibrii irraa kataate huccuun sanuu jibrii irraa kataate huccuu adii gartee jibriidhaa sadii keessatti awwaalame laysa fiihaa huccuu san keessatti hin taane qamiisun jechaan qamiisni hin taane walaa cimaamatun imaamnan illeen keessatti hin taane jechuudha bar huccuma gartee akka huccuu afriidhaa yookaan shanii tarma namaan awwaalamu tana keessa tanuma keessatti gartee maranii awwaalan akka imaamataatii fi akka marxootis keessatti hin goone jechaadha. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimtu odeesse jechaadha hadiisa kana. Haaya huccuma adii nagaa tanan awwaalan jechuun. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر الراودي فمن رب الرجالة قال نجي لما توفي عبد الله بن أبي بن أبي yogguma Abdullaa ibn Ubay ibn Salul munaafiqichi guddaan Madiinaa sun hogguma du'e jaa ibnuhu ilmi isaanii dhufe gaafa kunu Abdallaa ibn Ubay ibn Salul sanni dhufe jechaadha. Ilaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam gara ergamaa Rabbiiti dhufe faqaala ni jeen duuba a'tinii yaa ergamaa Rabbii naa kanni jeen qamiisaka qamisa kee naa kanni jeen ukaffinuhu fiihi abbaa kiyyaan keessatti kafanadhaa yaa ergaa rabbii qamisa keenaa kannii jeen jechuudha duuba. Li'annahu gaa waan inni dalagaa ture ni beeka akka ergamaa rabbiititti gartee inni nifaaqa dalagaa ture ni beeka. Eegaa لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل gaafa inni jeesan hunda quba qabaa yoo gara madiinaa ka deebinu taate jabaan lafaa xiqqaataa gandarraa ari'atuuf ta'a jee biyya teenya dhufanii nu rabbashanii kan jechuu jetture sun wallahi madiinaan seentu hajeen kaa إذا جاء المنافقون إذا جاءك المنافقون keessatti qaraanee turre. Hattaa taquula Rasuulullaahi huwal a'azzu wa anal adhallu hanga jettutti Madiinaan seentu jeenii karrarra dhaabbatee habalee qabatee dhaabbatee ibsan ilma isaa kana. Duba gaa abbaan gartee ilmi gaa abbaa isaa ka du'e waa garaan danda'u saniif gartee deebi'ee gaa akkasitti ergamaa Rabbii kadhatee qamisa isaa kanaan awwaalee jechuudha. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimtu odeeyse jechuudha. Ergamaan Rabbii qamisaas kanneefi irratti salaate gaayii hanga Rabbiin sigaala isa godhe sanii fi dhorkaa dhorke san oduma hin beekne duratti jechuudha kun. Haaya. Walaa tusalli alaa ahadin minhum maata abadan walaa taqum alaa qabrihi ka Rabbiin jeen san. Munaafiqoota kanarraa ka du'e wilii bakka isaan jiran qarqara isaaniitu hin dhaabbatin, qabrii isaallee irra hin dhaabbatin, salawaataas, salaataas waa takka hin godhiniif, rahmata hin kadhatiniif ka Rabbiin jeen odoo hin dhoorkamin jechuma dura gaa akkasumatti gartee hammalan kanarra haayan jechuudha. Haaya. Duba eega dhoorkamee booda gaa silaa nabiin kana hin godhu jechuuf jedhanii bara. Haayye qamni nabiitillee maal waa godhaafii miti jechaadha bar Rabbiin akkana jeeni. Walaa tusalli alaa ahadin minhum maata abadan jechuu zalaalam ka du'e wlii irra hin dhaabbatin jeeni bar. Haaya fa in qaala qaa'ilu yoo namni tokko as bahee jee hoo maaliif ifi gartee gurbummaan Abdallah ibn Ubayy ibn Salul kun inni sahaabaa jabaa tahuu isaatii wajjin abbaa isaa munaafiqa kana maaliif ifi awwaala isaa akkana nabiin naa kanni jee wanna godhuudhaaf maaliif irraa hin qulqullaa'e yoo jedhan li'annahu gartee bakka tana keessatti wanni irraa qulqullaa'uu jedhamu hin jirtu jechuudha. Inni munaafiqaa walumaan jiranii abbaa gaa namni tokko kuni waan amma gartee silaa wayin jahadaaka alaa allaa tushrika bihi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuxi'umaa wa saahibumaa fi duniyaa ma'ruufa jecha. Ilmi tokko gaa abbaa akkuma abbaatitti yoggaan ifi du'e gaggeessee awwaala sanumaa tahee jechuudha ballaa. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiriin kaafira harbiyyi dhenne amma durallee laallee jirra. Amma kun munaafiqni keessumaan dalaga malee kaa waan kufrummaa zaahira baafatee akkasitti dilesii waan hin qabneef abbaan gaa akkuma shari'aatti ilmi akkuma shari'aatti gaa abbaa kana awwaalaa sanumarra dhaabbateeti garaan gaa rahimummaan nama hedduu jirtuuf garaan waan danda'u jechuudha malee munaafiqummaa akka isaanii qaba jechuu miti ilmi qulqulluu sahaabticha nama ergamaa Rabbii hedduu jaalatu jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس رضي الله عنه ربي سراجالته أن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي قال نجي البسوا من ثيابكم هجو تيسر الرأفة جيبو البيضة وغرتي هجو أدي أفدا جي فإنها هجو دين تنبر من خير ثيابكم الرجال هجو تيسنيتي وكفنوا فيها موتاكم وكفنوا فيها jechuun isii keessatti kafana موتاكم jechaan gartee موتاكم du'aa keessan illee keessatti kafanaa hiyyee huccuu adii keessa akka رواه الترمذي hadiisa kana Tirmidhiitu odeesse رواه الخمسة dhiifama jara shanantu odeesse hadiisa kana إلا النسائي nasaa'iin keessa hin jiru malee jara shanan keessa وصححه الترمذي ترمذي illeen hadiisa kana sahiha godhee jega حديث نقا درجان حديث صحيح أخرجه أحمد وأصحاب السنن إلا الأربعة إلا النسائي ملي جولا وللحديث شواهد هدو قبها طبراني برت اللي نجي كبير كيستي حديث أنا سمى اللي قرتي أبي حاتم في بزار برك حديث سمراء عند أصحاب السنن أبو داود في حاكم فابرك كجر شواهد هدو قبها جو أنا أبو حديث نقرتي جها جبا صحيح هاي جو هاي صحيح مكة ترمذي جي خانة هاي جو قرتي صحيح ولا غير اللي يوته آية. وبإذن الله تعالى نوقف على هذا الحديث حديث جابر هذا خنا رتل أبنا تكو كسنة تندير النف جرد أبنه ترسيتانو تجرات ديبنا قابلين الدوم قادمني وان كبو جرات تاتيف وهي كفنا خنا رتل حديث نمان معتيات وحديث ديرانا kan booda hadiisa sadii afure insha Allahu ta'ala ni gaya achirratti nu dhaabi ustaaz Waliid.